Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya mata duree odeeffannoo keenyaatiin Gujiitti hayyamni waldaalee albuuda oomishanii 49 qabuun namoota 49 ta'an hojii malee hambisuun komii kaase. Barsiisonni godina Booranaatti daballii miindaa taasifame waan hin kaffalamneef hiriira dhoosan. Harargee aanaa Qarsaatti Saajiin Daa'imaa kan jedhamtu daa'ima bakkeetti gatamte eeroo hawaasaan du'a irraa harma hoosisuun baraarte. Waraanni bilisummaa Oromoo Horroo Guduruu Wallaggaa fi Iluu Abbaa Booriitti waraana mootummaa haleeluu ifoomse. Balaa tiraafikaa mudateen namoonni 8 lubbuun darbuun dhaga'ame. Gamoon Chaayinaa abbaa urjii 5 magaalaa Beejingiin daran hawwataa taasise kanneen jedhanii fi Suudaanitti rakkoo nageenyaa namoonni nagaa 2,000 ol ta'an guyyoota sadan darban keessa buqqa'uu gabaafame kanneen jedhaman hangafoota odeeffannoo keenyaa guyyaa har'aa yoo ta'an kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maratti nageenyi keenya isin haa qaqqabu jechaa kanneen chaanala hundee miidiyaaf haaraa taatan saabskraayib gochuun nu hordofaa jechaa odeeffannoon of harkaa qabnu kunooti. Gujiitti hayyamni waldaalee albuudaa oomishanii 49 qabuun namoota 49 ta'an hojii malee hambisuun komii kaase. Xalayaan abbaa taayitaa misooma albuudaa Oromiyaatiin hagayya 16 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barreeffame. Waldaaleen oomisha albuudaa irratti sadarkaa himaataa fi SSCtiin gurmaa'anii hojjechaa jiran hayyamni isaanii waan haqameef torban 2 keessatti qabeenya isaanii fudhatanii akka bahan ajaje. Abbaan taayitichaa xalayaa hayyama waldaalee haquu barreessuun dura yeroo 2 koree waldaalee albuudaa waliin marii gaggeessuu himu hooggantoonni waldaalee maricha irratti hirmaatan. Murteen dhumarratti waldaalee hojii dhaabsise garuu faallaa marii duraanii ta'us dubbatu. Hooggantoonni waldaalee albuudaa BBC'n dubbise. Waldaaleen albuudaa oomishan hojii irraa dhorkamuun jireenya hojjettootaa fi miseensota isaanii irratti dhiibbaa akka uume yoo himatan, itti gaafatamaan misooma albuuda aanichaa ammoo karaa mootummaatiin deebii argatan jedhan mootummaan caqasaa jiru jechuun komiin jedhame akka hin jirre dubbatu. Waldaaleen oomisha albuudaa taantaalamii, liitiyeemii fi albuuda biroo jedhamuun gurmaa'an kunneen qabiyyee albuuda lafa isaanii keessatti argamu irratti hundaa'uun albuudota akka niiteenii, kwaarzaa, warqee, beerlii fi emerlaald illee kan oomishan jiraachuu ibsuu hooggantoonni waldaalee. Lookoo Waajii hoogganaa waldaa albuudaa Burqaa Eebbaa jedhamti. Waldaan kun sadarkaa xiqqaa addaa SS yoo ta'u, miseensota 217 qaba. Isaan keessaa 37 dubartootaa jedhu. Koree seera qabeessaan albuudota oomishne qabiyyee giddu galeessaatiif akka dhiyeessinuuf mootummaan hayyama waggaa 5 nuu kennee jira. Hayyamichi duraan sadarkaa himaaxaatiin bara 2011 nuu kennamee ture. Waggaa 4 erga himaaxaadhaan hojjennee duuba bara 2015 gara dhumaa gara SSCtti guddanne. Waggaa 5f nu hayyamame keessaa waggaa 2 hojjenne. Waggaa 3tu nu hafa jechuun waa'ee waldaa albuuda isaanii ibsu. Amma erga mootummaan xalayaadhaan akka hojii dhaaban ajaje as miseensonni waldichaa 217 hojjettoonni waldichaa hundi rakkoof saaxilamuu ibsu hoogganaan waldichaa. Xalayaan hagayya 16 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti biiroo misooma albuudaa Oromiyaa irraa barreeffame jedhame gaafa guyyaa 26 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti waldaa keenya qaqqabe. Xalayichi walumaa galatti hojii akka dhaabnuuf hanga hagayya 30 2017tti waan qabdan guuradhaatii iddoo gadi dhiisaa jedha jechuun waa'ee xalayaa ittiin hojiirraa dhaabsifamanii ibsu. Waldaan keenya labsii dambii fi qajeelfama qaba. Waldaa labsiidhaan hundeeffamedha. Akkanuma xalayaadhaan hojiirraa nu dhaabuun sirrii akka hin taanetti himu. Yeroon hayyamaa nuu kennamee jira. Waliigaltee mallatteessinees jirra. Waliigaltee sana yeroo mallatteessinutti wantoonni akka hojiirraa dhaabbannu nu taasisantu jira. Seerota achi keessatti tumamanii jiran jechuudha. Xalayaan nu barraa'e ammoo seerota isaaniis hin tuqu. Sirni hawaasaa isaa haga bulchu hin quufne qabeenya uumamaa biyyattiin qabdutti hawaasni dhimma itti ba'uun bu'uurri seeraa ni deeggarudha. Haa ta'u malee maqaa qisaasama albuudaa gara teekinooloojii jira jedhuun hawaasa guutummaatti irraa buqqaasuun beelaan saaxilanii albuudota kana maqaa misoomaatiin akkuma gaarreen baalee gurguran albuudota kanas gurguruun qophiitti akka jiran gabaasaaleen keessoo bilisiginaa keessaa miliqanii baanis jiru jedhamaa jira. Godina Booranaa ba'aa aanaa Areerootti guyyoota har'aa ganamaan hojjettoonni mootummaa miindaan ji'a fulbaanaa fi kuufama dhabuudhaan mormii dhageessaa turaniiru. Baajanni aanaa kanaaf gadhiifamuu liqaan abbootii qabeenyaa waan irra jiruuf abbootii qabeenyaaf kan dura kennamudha jechuun kaadiree fi kaabinoonni aanichaa goomsuun kanneen daballii miindaa jedhan
jedhanii gaaffii gaafatan addatti adamsaa turaniiru. Barsiisonni aanaa Areeroo qofa miti naannoo Sidaamaattis gaaffii wal fakkaataa akkasiin hojjettoonnii fi barsiisonni rakkoo daballii miindaaf hiriira ba'uu himame. Sirni bilchiginnaa kun addatti lola kaabaa irra lola keessoo ishee fi hiriirri biyyattii keessatti miindaa kaffaluuf duubatti harkifachuun cinatti maqaa garaagaraan kaffaltii humnaa oliitti fe'uun hiriirri mormii biyyattii keessatti mudachuu danda'a jechuun loltoota sirna isaanii irraa walitti qabuun leenjii kennaafii turan gara hawaasaatti bobbaasuun akka furmaataatti ilaalaa jiru jedhan xiinxaltoonni siyaasaa. Godina Harargee aanaa Qarsaatti taateen tibbana miseensota poolisii tokkoon daa'ima bakkeetti gatamte eeroo hawaasaatiin lafaa argamte lubbuun daa'ima kanaa akka harma ishee hoosisuun du'a irraa hambisuun dhaga'ame. Maqaan poolisii kanaa Naa'imaa Jamaal jedhamti. Itti gaafatamtuu daa'imaa dhimma daa'immanii fi dubartootaa waajjira poolisii aanaa Qarsaati. Daa'imni isheen harma hoosisaa jirtu kun kan haati ishee deesse daandii irratti gatte biraa kutteedha. Obboleettiin teenna suura fi viidiyoo irratti argitan tun lafaa fuutee gara waajjira poolisii osoo geessituun daa'imni beelaan baay'ee miidhamtee waan turteef saajin olaanaan Naa'imaa Jamaal garaan ishee waan dadhabeef battalumatti harmaa ofii ishee hoosisuun lubbuu daa'ima baraaruu dandeessee jirti. Maddi kominikeeshinii aanaa Qarsaatu gabaase. Waraanni bilisummaa Oromoo urjiiwwan saba guddaa korommiin birgeedii bakakkaa konkolaataa hooggansa godina Horroo Guduruu Wallaggaa bulchiisa magaalaa Haratoo jala jiran Sadaasa 9/2025 sa'a laaqanaa boodatti tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo kanaan kaambii waraana bilchiginnaa irratti fudhateen hedduu ajjeesuun kaambii isaanii gugsee baasuun konkolaataa waajjiraalee garaagaraa meeshaalee waraanaa gosa garaagaraa hidhannoo gosa garaagaraa fi meeshaalee waajjiricha keessatti dhimma itti ba'an barbadeessuun hojii ala taasiseera. Odeeffannoodhuma wal fakkaatuun gootichi waraana bilisummaa Oromoo WBO'n zoonii kibbaa Gujii lixaa aanaa Dugdaa Dawaa iddoo addaa Tuulaatti lola guyyaa kaleessaa Sadaasa 9/2025 loleen tiksituu sirna nam-tokkee hedduu du'aa fi madoon adabuun beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo Gujii lixaatti tarkaanfii fudhateen ajajaa 1000 fi ajajaa 100 dabalatee miseensota waraanaa hedduu ajjeesuun kanneen irraa hafte madoo cimaa fi madoo salphaadhaan adabuun jiraatti miseensota waraana mootummaa 2 harkaan qabuun gama meeshaatiin qawwee akaamaa 9 hidhannoo gosa garaagaraa irraa hiikuun galii keessoo isaanii gabbisaniiru. Godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Algee bulchiinsa magaalaa Sanbatoo yookiin Dhiphaa jedhamutti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhachuun isaanii yaadatama. Lola godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Algeetti lola keessatti waraanni bilisummaa Oromoo yookiin WBO'n booji'aman waraanni bilisummaa Oromoo barnoota kennuufiin dhiifama godhee fi maatii isaaniitti galche. Waraanni mootummaa bilchiginnaa erga isaan gara mana isaaniitti deebi'anii mana isaanii irraa qabuun erga guyyaa muraasa hidhanii booda guyyaa 7/2025 halkan mana hidhaatti fuudhanii ajjeesuun naannoo Sibboo Ganjii waldaa Kushee biratti reeffa isaanii gatan. Waraanni sirna ijaaruu irratti xiyyeeffate kun hawaasa isaaf naatoo tokkollee kan hin qabne maqaa isaanii tokkoffaa Cannaaloo, lammaffaa Dirribaa Daggafaa, Addaamuu jedhaman ajjeesuun dhaga'ame. Naannoo Sidaamaatti lubbuun namoota 6 darbe. Sadaasa 1/2018 naannoo Sidaamaatti balaa konkolaataa nama 6 galaafatamuun ibsame. Naannoo Sidaamaa bulchiinsa magaalaa Hawaasaa godina Tulluutti naannoo Dooree Buufannoo jedhamutti balaa konkolaataa hamaa ta'e tokkoon lubbuun nama 6 darbe. Namoonni 8 ammoo madaa'an. Balaan kun konkolaataa Sinotiraakii lakkoofsa gabatee 38991 iitii qabuun saffisa guddaadhaan deemaa tureen naannoo masaraa Kabalee Finchaa Tuulaa keessatti sa'aatii 10 waaree booda irratti kan raawwatame yoo ta'u konkolaataan sun karaa dhabee namoota waaqeffachaa turan irratti kufeeraa jedhame. Ajajaan kutaa poolisii bulchiinsa magaalaa Hawaasaa gargaarsa Koomishinar Girmaa Maatiyos sagantaa TV Itoophiyaa irratti haasa'een haala baraa kanaa mirkaneessanii lubbuun nama 6 darbee namoonni 3 akka malee miidhaman 5 ammoo miidhaa salphaa fi giddugaleessaan irra gahee jedhaniiru. Namoonni 8 madaa'an hundi gara hospitaala ispeeshaalistii waliigala yuunivarsiitii Hawaasaa geeffamanii yaalaa irra jiruu jedhameera. Poolisiin balaa kana wal qabatee qorannoo taasisaa jiruuf sababa balaa kanaa adamsaa jira jechuun ifoomsee jira.
Chaayinaa keessatti hoteela Sunrise Campenex jedhamu hoteela abbaa urjii 5 qabuu fi magaalaa guddoo Beejing keessatti kan argamu teekinooloojii fi bareedina magaalattii keessatti dachaan dabalee jira jedhame. Hunda caalaa ammoo ijaarsi hoteelichaa nama ajaa'ibsiisa. Gamoon kun akka ba'u aduu calaqqisiisuuf kan qophaa'e yoo ta'u, bakki uumama gaarreen marfamee qarqara haroo Yaanqiitti argamu bareedinaa fi hawwataa isaaf dabala. Hoteelli kun dirree goolfii, dirree teenasii fi wiirtuu fiitnees kan qabu yoo ta'u, imaltoonni daldalaa fi boqonnaaf bakka jaallatamaadha jedhame. Hoteelli kun naannoo dallaa guddaa seena qabeessa Chaayinaa hawwataa turizimii beekamaa ta'ettis eegamaa jira. Sudaanitti rakkoo nageenyaan namoonni nagaan 2,000 ol guyyoota 3 darban keessa buqqa'uu gabaafame. Sadaasa 10 2025 Sudaan magaalaa Baaraa fi baadiyyaa ollaa kaabaa Kordoofaa hedduu irraa namoonni nagaa 2,000 ol rakkoo nageenyaa hammaachaa dhufeen buqqa'uu dhaabbati mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan dhimma godaantotaa beeksise. Ibsa jaarmiyaaleen godaantotaa kun dilbata baaseen haleellaa garee finciltoota Rapid Support Force yookiin RSF taasiseen booda baqannaa haaraan kun sadaasa 7 haga sadaasa 9tti gidduutti mudachuu ibse. Haleellaawwan garaagaraa Baaraa, Sheekaan, Rahaad, Rawaabaa, Daa Haja Ahmad keessatti raawwatameen onkoloolessa 26 tilmaamaan namoonni 38,990 iddicharraa baqachuu gabaasichi yaadachiiseera. Eebila 15 bara 2023 irraa kaasee gareen finciltoota RSF fi raayyaan ittisa Sudaan waraana jaarsolii idil addunyaa fi naannawaa araarsuu dadhaban gaggeessaa turuu hime. Kabajamtoota keenya odeeffannoo of harkaa qabnu kan haga ammaa ture waan nu waliin turtaniif galatoomaa jecha hanga odeeffannoo biraa walitti dachaanutti nagaatti.